gidduu kana akka naannootti bakka garaagaraatti marii gochaa turre. Marii sanarratti wanti hubanne darbee ijaaf ijaan wal arganii dubbachuun kun hin badu. Yeroo baay'ee illee yoo ta'e gaarii miti darbee gaariidha jenneetu har'a wal ga'uudhaan murteessine yaa uummata keenyaaf wal gahanii mari'atanii yaada gurmeessanii kallattii ka'anii kallattii taa'e sanarratti hundaa'anii qabsaa'uun aadaa keenya kanaan beekamna. Yeroo dhiyoo asitti aadaan sun xiqqoo babbadaa waan dhufeef namni mari'ataa in harcaasaa namni mari'ataa waan mari'ate sanarratti dhaabbatee hojiin hojjetu namni mari'ataa hinataa hattummaan aadaa keenya miti. Oromoon hattummaa hin jibbaa. Amala haaraatu ba'aa waan jiruuf xiqqoo mari'annee waan argannes barree waan kana booddee guutuudha qabnus adda baafannee deemuu akka dandeenyuuf walga'iin irraa kan waamameef yaada akka naannoottis hubattan akka biyyaattis hubattan akka addunyaattis hubattan gaaffii qabdan hunda kaasuu dandeessu. Rabbii keenya ka waan mara harkaa qabu ka mootummaallee namaa kennu ka hiree namaa kennu ka umrii namaa kennu isa galatoomfanna. Namni waan tare hin beekne ka waan keessa jiru hin beekne ka maalitti deemna of dura jechuu hin beekne namooma hin qabu. Waan tare san yaadadhee boo'uuf ta'a. Qabattanii mootummaa nuu taatanii osoo isin qajeelaan barcumaa irra gatteettanii biyya tooyattanii hin argin diinni nutti ka'e. Diina san akka isin itti ofirraa deebiftan akka isin itti nurraa deebiftan san yoo yaadadhu boo'ina godha. Waan mootummaan dalage waan doktorri dalage kakalee laalle san waan kalee laalaa oolle san yoo laalu waan miidiyaan ammoo isin dura agarrellee yoo laalu ani zamana duraanii mootii tokkotu jira Nabiyyallaahi Suleymaan jedhanii namni kitaaba Tawraatii fi Injiilii fi Qur'aana beekullee hin beeka Nabiyyallaahi Suleymaan ka bubbee yaabbatu san. Suleymaanii kana allaattiillee qoonqa allaattiillee beeka. Raammoo mixii lafarra yaatu tanallee qoonqa isiillee beeka. Namni isarra waan bareeda ijaaree hin jiru. Maaltu isa qarqaara sila isa jennaan jinni waan mara beeytu tana rabbi laaffiseefiiti jinniin isa qarqaartee akkasitti ijaaramaa jedhan. Kana ogeeyyii wayiita akka jinniititti beeytu rabbi Dr. Abiyyi laaffisee ijaarame malee kun namatti ijaaree jechuu hin dandeenyu waan kalee laalle kana. Ka isatti aansu waa'ee nagayaati. Nu yoo nagaa hin qabaatin mana keenya seennee bullee rafnee ba'uu hin dandeenyu. Nagaa maaltu nu dhoggee jennee haa laallu. Dhukkubni keenya numaa ta'inaa jedhee shakkean. Matama keenyaa wayitaa dhukkubni keenya jedhee shakke. Maaliif? Walii galuu dhabuuf. Akkamitti waan qara tare dagattee Oromoo maal yaadda Oromoo? Akkanatti sii taati. Ilma namaa dhiisii horiin horu. Zamana dur horii hora baali 200 faa qaba. Yoo isaani sooressi fuuldura qajeelee qad jedhee deeme horiin kun garbutti hin goru. Mee wal fakkaadhaa qajeela. Dhugaa dalagaa namni dhugaa dalage hin du'u hin kufu hin salphatu. Dr. Abiyyi Ahmad Ali irratti ilaali nama dhugaa dalage. Nu akka baaleetitti baale guddaa. Guddaan kuni karaa isbaaltii kiiloomeetirii 40 bichaa qabna. Shaashamanii irraa ka'ee Arsiin lixaa nu bira bakka gayetti nu achirraa aga goobbaatitti kiiloomeetirii 40 bichaa qabna. Biyyi midhaan bareeda qabu, biyyi gaala qabu, biyyi loon qabu, karee hoolaa qabu kiiloomeetirii 40 bichaa qabna. Har'aa karaa sanillee argannee jirra. Rabbii keenya galanni haa ga'u. Karaa roobirraa ka'ee gaasara keessa bahee gindhiiriin dhaqu
ka'anaaf gindhiiri walitti baasu ka'anaaf Sumaalee walitti baasu sun gizee sadii Bushimalisin beekanii kontiraakteraa kenname. Karaan sun citee gindhiirii fi roobi walitti dhufuu dadhabde san akkam nuu gootan ka jedhu dhaamsi tokko kana. Kalammataa industirii bareeda magaalaa roobee jalatti shaayii irratti nuu dalagame motorri gugurdaan achi nuu dhaabata qeeraan guddaan achitti nuu dhaabata wanni marti achi nuu dhaabata midhaan kenna buskuta baastaa mokoroonii wanni marti achi nuu dalagama jennee ilil jenna akkuma dalagametti geeffamee akkasumatti taa'a inni maa akkasitti taa'e jechuun yaadachiisa. Nageenya irratti rakkoo guddaa qabna. Wanti hojjetame kun kan inni milkaa'u kan inni fiixaan ba'u ituu nagaan jiraate wanti hojjetame kun dirriba silaa hojjetamaa ture nagaa irratti hojjennu. Obbolaan keenya maalii qawwee walitti dhukaasaa yaa jaarsolii of kennuu barbaada ajoollee baddaa keessaa galchuu barbaada mootummaan qophaa isaa milkaa'uu hin danda'u jaarsolii bukkee gora abbaan amantaa bukkee gora. Karaan keenya karaa rakkina guddaa qabna. Karaa gizee xaaliyaanii hojjetame karaa guddaa barbaada. Karaan kun godina afur hammata dabuubii dabalatee jechuudha. Isa kan dhaamsinuu qabnu. Itoophiyaa gudditti hogguu barbaanne Oromiyaa fi naannoleen Itoophiyaa guddachuun dirqama. Waan afaaniin haasooyinuu miti guddina. Abbootii Ortodoksii meeta kana dhagaya maalii rakkinni keessan? የኢትዮጵያ ኦርቶዶክስ ተዋሕዶ አባቶች እባካችሁ ሰከን ባለ አስተሳሰብ አስቡ፣ ሰከን ባለ ንግግር ተናገሩ፣ ሰከን ባለ ስራ ስሩ። ክቡር ጠቅላይ ሚኒስትራችን ወንኒን ኢሲን ከዶ አኒማሊ ኢሲን ዮሚዩ ኢልመ ኬኛ ዮሚዩ ኢልመ ኦሮሞቲ ዮሚዩ ኢልመ ጅማ አባ ጂፋሪ ዮሚዩ ኢልመ ኢትዮጵያቲ leenca Afrikaati kanagaa akka sammuu isin seenne waan hin beekuuf isin immoo fuuldura imala keessan nu qabdanii deemuudhaaf kan dulloomeessa akka abbaa keessanii kan haadholeessa akka haadha keessanii kan dardaraatis akka obboleessan keessanii ilaaltanii deemuudhaaf mafteen saniin achitti olaantummaa seeraatiin waa hunda kabachiisuudha isinirran beeku. Karaan Finfinnee irraa ka'ee hanga Asallaa ti dhufu mijaa miti fiifis dhiphoodha. Isa biraa maaf konkolaataa bichaadhaan erga guddanneerra maaf konkolaataa bichaadha karaan baaburaallee otoo nu ba'ee hawwii qabna. Buufata xiyyaaraallee hawwii qabna. Iddoon buufata xiyyaaraallee osoo nuu mijaa'ee. Biyya keenya kana kan dinqisiifachiise addunyaan gara keenya akka inni ilaalu kan taasise waa'ee ashaaraa magariisuuti. Inni kun faalama qilleensaa addunyaa balleessee addunyaan garatti galagalu wallaalee mala dhabee isatti rakkatu kana biyya keenya keessatti garuu malli argamee kunoo biqiltuun dhaabbatee guddatee faalama qilleensaatiin mormee addunyaallee kan hambistuun haanee Itoophiyaan fakkeenya gaarii taatee mul'atteetti kunillee baay'ee nu gammachiisa addunyaattis nu mul'iseera. Kanaafillee waaqa galateeffannaa warra kana geggeessuu irratti immoo iddoo olaanaa fudhatanii muummicha ministeeraa keenya immoo guddisnee baay'isnee galateeffanna. Seenaan itti fufaa itti fufsiisa qaba kan jedhu barsiisa guddaa arganneerra. Isa darbee waan miti isa gaarii fudhannee isa hamaa ta'e immoo fooyyessinee akka itti jiraannuuf barsiisa guddaa arganneerra waan taaneef kanaafillee galata guddaa dhiyeessuu barbaanna. Rakkoon barreen gaddaa qotee bulaa mudatee xaa'otu yeroodhaan bira hin geenye waan ta'eef haala baranaa fi arfaasaa baranaa keessatti akkuma yaalamaa ture xaa'oon utuu dafee akkuma qophaa'aa jiru kanatti dafee bira ga'ee qotee bulaan akka inni dafee facaafatee oomishuu danda'utu gargaaree gaariidha laata jenna. Garuu karaa baay'ee wanti nuyi arginu hundumtuu kan dhaga'u karaa tafa kallattii dhiisee iddoo biraatti gaggeeffama. Amma gidduu kana miidiyaa irraa kan dhageenya iyyuu jira. Kanaaf waan akkasii kun akka hin taaneef to'annoon immoo hordoffiin immoo gararraadhaa amma gajjallaatti ka'ee qotee bulaan akkuma asii gadhiifametti bira ga'ee akka inni fayyadamuu fi yaalii yaalamaa jiru suni cimatee wanti nu fufee sabni keenya yeroodhaan gargaaramaa. Egaa tokkotti illee hundaa ga'u yoo jechuudha baannellee humni murteessaadha yoo jedhamellee garuu haa ta'uuti utuu keessumaatii gara lixaa kanattis immoo irratti ilaalamee meeshaan addunyaan qotee bulaan ittiin qotatee jiraachuu danda'u utuu irratti hojjetamuun isaa cime gaariidha laata. Bureedhaa kaasee hamma Naqamtee bureen karaa yaadamee ture jalqabameera iyyuudha garuu
karaatti hafee cimatee akkatti nuti buutu'e iddoon buufata xiyyaaraa yaalamee ture inni kun illee jalqabameera yaalii miti jalqabameera deemameera dheengaddallee daawwatameera hojii gaariitu jira garuu cimatee yoo itti nuuf fufe karaan sun baay'ee waa'ee hojiin sun maayii baasa jennee yaadna waan baay'eedhaa fi kana malees Wallaggaa Naqamtee Sogee kan jedhu karaanii fi akkuma kana ammoo kanaan dura jalqabamee kan karaatti hafe beenyaa lataatii kaasee hamma shaambuutti kan jiru kun Horroo Guduruu keessadha. Shaambuu kaasee hamma hagamsaatti karaan asfaaltii kan irra deemuu fi muummicha ministeeraatiin dhugaa dubbachuudhaa fi dhagaan bu'uuraa kaa'amee ture galanni keenya guddaadha. Sabni kunis baay'ee isin galateeffata. Garuu immoo hojichi immoo garuu hin jalqabamin hafe waan ta'eef hojichi kun utuu jalqabamee itti fufee immoo caalmaatti uummanni kun ijji isaa gara kana laala waan ta'eef isa gurraan dhaga'e immoo ijaan arguu barbaada uummanni kun utuu karaa sana duukaa ilaalame karaa adda biroo waa'een nagaan murteessaadha. Waa'ee nagaatiif hin dhamaana, waa'ee nagaatiif hin hojjenna hundumti keenya iyyuu kanaan duras muummichi ministeeraas baay'ee dubbataniitu baay'ee dhageenyeerraa akkuma kanaa pirezidentiin naannoos baay'ee irratti hojjetanii beeknaa nagaa buusuudhaaf nagaan nagaa irratti mari'atama nagaa maree nageenyaa inni jedhamu jalqabameera inni jalqabe suni gara bal'inaanii utuu itti nuuf fufeeti ammas nagaan keenya mirkanaa'ee caalmaatti hojii keenya irratti deebinee waan gurguddaa inni yaadame sun hojjetamuu hin danda'a jenneetu iyyaanna meeshaaleen mana qorichaa jiru waa'een keessumaa immoo sanyiin MRI inni jedhamuu fi CT scaaniinis iddoo garaa garaa hospitaala naannoo jiranitti yoo hundumaallee wal ga'uu baate itti dhiyeenyaan giddu galeessa iddoo ta'e tokko tokkotti utuu hin galatee gara Finfinnee kanaaf gara iddoo biraatti jooruurra uummanni keenya fayyadamuu danda'a laata inni immoo rakkina oolchuu danda'a. Jannat gubbaa kalee daawwannee agar gisa xiqqoo keessatti haga tamara dhamte gannagam gansu keessatti hagan hojjechuu waan akkan jira hojjechuu yoo Oromoon nuu kalee armi jira kun fuul gara keessan deeba nuu kaleen armi jira kun akkum jirru waan kana dhugeeffan yoo nu dhugeeffanne tolii hagan irra hin jira bo ammoo duuba Abiyyi Guliyaa irraan gorina waan nu hojjetu jedha lubbuu bultanii waan nu hojjetu jedha lubbuu turtanii. Hanni lakkisa hinnatina haqaan deema sana haqaan deemta waliin cufa dura deemti. Hiyyeessaaf hiyyeetti wal qixeessa namni cuftin iyyuu teknooloojiin addunyaa kana laayyuu deemteeniti moobaylii sana cufuuf irra qabani namni ammallee waa dhagaa bee gurraan namni kan dhagaan jedhina kaloonti sullee cufti waa dhaga'uu jira. Akka malee waa beeka namni Itoophiyaa kunini diqqaa guddaan gabaree loonti situlleen irranyaa warri gaalaa loonii re'ee horsiisee bulaa kulleen akka dabaa waa dhagaa beeka akka dabaa beekallee beeka. Ammallee namni yoo hamate hamaan maqaa namaa beeka sani warra baala sultaanii haqii bee maqaa beekanii isanii baala sultaanii haqii akkuma san jirtaniin maqaa san beekan dansaa hojjetammoo hamtu hojjetammoo durii ka abbaati duubii ka ormaati akkasitti fulaala beeka akkasitti. Kanaafuyyuu jechi kaan wannan irra bahuuf warri sila al jirulleen jannat kan dhufe laaluu qabaa wanni hojjettanii wanni san hojjettanii. Is callaa doma kan qabne nillee namaa walii googata sanii googatan cuftinu wanni san hojjetan cufti waan akka malee namatti tolaati waan akka malee nama miyaati ammoo Allah arge kadhibiillee rabbiin armayyaa migarsiisin waan sun ana dokuu yabeeta warri qilaat feenna ka Oromoo ana sirri Oromoo namaan jedhe anu fi Oromoo alleen dub sirri Oromoo anin tola atin toltu anin owwaadha atin owwaattu anin hojjedha atin hojjettu. An Oromoo sirraati jedhee Oromoon maamman fi galee aanaa sirra dhugee kabeel qabeelse kabeel hin qabne beelesse kadeebuun qabne dheebochiise haadha dhahee abbaa dhahee haadha jeese abbaa jeese ufi jeese warra kutee ala kutee oola namni keessa hin jiru oola nutti buuse bala nutti buuse waraanaan deemu kanatti kanallee kiyya tokko silaa beetta kooti waan kalaalii jedhan yoo ceere. Dinqisiifannaan ani qabu qaama piroojektii kana in hojjetamaa dhiisaatii hiyyaan hojjetamuu isaatiin otoo hin taane haala qulqullina qabuu fi yeroo gabaabaa keessatti naannoo irrattis federaala irrattis hojjete hunda keessan iyyuu laphee koorraan baga waan isin milkeessee oduun otoo hin taane hojjettanii mo'attanii addunyaan isinii mirkaneesseen isiniin jedha.
waan hojjannus beekna, waan raawwannus beekna, innaa kam akka hojjannuu fi yoom akka hojjannus hin beekna. Innaa yeroon barbaachisutti ilmaan keenya wareegamaniiru. Dhiigni lammii keenya lola'eera. Dhiiga lammii lola'eetiin waan argame kan ammoo tifkachuudhaaf eenyumayyuu gaafii hin gaafannu. Inni kun ijoolleen keenya gamaa gamana dhaabattan amma Waaqayyo walitti sin fidutti hin oolu, inuu walitti dhuftu. Amma waan walitti sin fidutti nuti warri gorora liqimsinee fi waan darbe keessa dabarre araaraaf malee, araarsuuf malee, jecha araara fidu malee, jecha walitti nama fidu malee haasa'uun nurraan eegamu. Magaala Finfinnee Oromoon handhuura keenya gadhee irratti dhumaa ture sana yeroo gabaabaa kana keessatti akkanatti jijjiiruun inni kaan waggaa 40 bulchee, waggaa 27 bulchee, waggaa 17 bulchee waan hin jijjiirre yeroo gabaabduu kana keessatti yaada mo'ataa qabattanii hojii kana fakkaatu hojjettanii bagan boonsitan waan umurii keessan nuufaa dheeressuun jedha. Projektoonni akka biyyaa fi akka Oromiyaatti hojjetaman kun abdii boru Oromoon qabu karaa nutti agarsiisa. Wanti nuti barbaannu hundumtu gaaf tokkoon asfaaltii ta'een argamu. Aarsaadha gaafata. Kutannoodhaan hojjechuudha gaafata. Wal gargaaranii wal ukanii hojjechuudha gaafata. Isa kanaaf karaa nutti agarsiisuu keessaniif hooggantoonni keenya gara gadii jirtan immoo asii kana fudhattanii kallattii asiin jiruu fi akkaataa wanti asii itti hojjetamu kana Oromiyaa maratti babal'isuun barbaachisaadha. Waan hojjetamu gaarii hojjetame yoo jechuu dadhabne, waan yaraa hojjetamu immoo inni kun yaraadha yoo jechuu dadhabne, maal san wal cinaa jira? Wal takaaluun, duubatti wal harkisuun, maqaa wal xinneessuun, wal abaaruun maalirraa arganna kanarra? Dr. Abiy, biyyumti Itoophiyaa jedhamtu kun eenyutu kan saba tokko taasise? Kan saba afaan tokko dubbatu, kan saba amantaa tokko amanu eenyutu taasise? Warra ana malee jedhu kana akkamitti ofirraa dhoowwuu dandeenya? Isaan biyya yoo bulchan malee biyyi hin diigama. Amantaan isaanii yoo afaan isaaniitiin lallabame malee biyyatu diigama. Maal goonu kana? Abbumta bahee nutti geeraruu hin qabu. Tuffii Oromoodhaa qaban alaa keessaan nutti labsanii nu abaaraa jiru. Maal goonee tabaaramna? Hin laanneef dinagdeedhaan biyya kana baannee deemne. Beekumsaan biyya kana hoogganna. Maal isaan gooneen nu abaaru? Adabii nurraa bitachuudha qabu. Miidiyaan numti biyya keessaas ta'ee alaa nutti duule kuni nurraa adabachuun qabu. Seerri addunyaan jiru. Seerri biyya kanaan jiru. Maaliif abbaa warraaf haadha mana wal nyaachisu? Maaliif abbaa fi ilmoo haadha wal nyaachisu? Abbootiin amantaa as keessa jirtanis ta'ee iddoo barbaaddan jirtan waa lamatu isinii jira akka kootti. Yookiin amantaa keessan filadhaati waaqa kadhadhaa akka nagaan bu'u. Yoo nama siyaasaa ta'uu barbaaddan immoo daandiinsa bal'aadha baatii siyaasa faana deema. Waa lama qabachuun hin danda'amu. Maa hojjetu? Maa guddatu? Biyyi kun akka addunyaatti maaliif beekamti? Warra jedhutu nutti bobba'ee kana nu gochaa jira. Isaan kun nurraa dhaabachuudha qabu. Nuti akka Oromootti amantaa hunda hin kabanya, nama hunda hin kabanya, nama akka namummaa sitti hin kabanya. Cimaa nu keessatti dhalate immoo eenyuyyuu akka tuqus hin barbaanne. Eenyuyyuu akka itti bu'us hin barbaanne. Keessan misoomannaa ilaallu ji'a 8, ji'a 6, waggaa tokkotti xumurre jettu kun isaan waaqa qaqqabu kan. Garum keenyatti innaa bu'e maaltu takaalaa? Takaallaa maaltu jira gara keenya? Amma isa baranaa kana karaa Amboo xumuran, karaa Wallisoo lafa jira. Hin hojjetamne. Karaa dhiyaa kana mootonni darban siruma isaa
waanum nuti qabnu funaannachuu malee albuuda nuti qabnu funaannachuu malee midhaan nuti qabnu fe'achuu malee ittiin jiraachuu malee as buraayyuudhaa kaasee magaalli itti dhuftan hundumtuu daalattiidha. Tokko wanti misooma jedhe hin jiru. Ani natti ulfaata amma innaa kana iddoo kanatti hojjettan isa namaa hojjechuu diddan jedhee dubbachuun natti ulfaata. Wanta rakkoo ta'es inuman qalbeeffadha. Garuu maal goone keessa baana. Karaan Jimmaa kun daandii gabaabaan Finfinnee akka dhufu amma Gudaritti karoorfameera. Hin jiru. Daandiin Gincii Ginda Baratti akkum jirutti dhaabate. Jallisiin Faaxee tokkee kuttaa'ee keessa jiru wanti guddaan sun hojiinsaa amma yaadne nuu deemuu dide. Gudar Waayyuu Fincaan akkasuma. Isaan kun illee rakkoo qabu waa jennu dooktar. Isuma magaala Amboo amma Gudaritti hojjetamu sana dhimma nageenyaatti hin qabatan. Waggaa tokkotti xumuraa jettan sin gaafa hojii calqabsiiftan. Waggaa lakkaan maaltu harka qabe? Hojicha ilmi keenya Shimallis akka duukaa nuu bu'u nan beeka. Garuu kanan kaaseef nuu hubadhaa jedheetan. Karaa dhiyaa kana namni keenya waan itti hojjetu faabrikaan hin jiru, industirii wayii hin jiru, yoo barate homtuu hin jiru. Rakkoodha. Namni hojii dhabee immoo kuufame ba'aa biyyaati ta'a. Isa kanas hin yaanne jechuu hin danda'u. Otoo waan hojjettan kana arguus immoo kana nu gattan ittus hin jedhu. Isa asiis isa achiis Shimallisuun faana waa itti nuu yaadaa jechuu barbaadeetan. Amma nama odeessa kana hundumaa kan milkaa'u yoo nageenyi biyya keessa jiraate isa dhumaa kanan kaasu. Ijoollee keenya kan Waaqni nuu kenne nu gargaaraa jirtu hojjetaa jirtu. Garuu amma geenyuuf hin beeku maal goonu? Amma qabnusuuf hin beeku. Amma geenyusuuf hin beeku. Amma bineensa lagaa hanqanneet haadhoon lamaan wal nyaanna. Inni kunis ani Oromoofan qabsaa jedha. Inni kunis ani Oromoofan qabsaa jedha. Oromoon kun lama miti tokkichuma. Maaloo adaraa Waaqa sin uume. Nagaa qawween otoo hin taane nagaa mariidhaan nuu fida. Oromoon otoo tokko ta'e. Oromoon otoo araarame. Iddoo hundumaa inni arraba baasee nutti lallabu kun achumatti dhaamaashu. Ulaa qe'ee keenya balbala qe'ee keenya keessa banneet rakkachaa jirra. Karaa dandeessaniin Dooktar Abiy sammuun keessan piroojeektii akkasii yeroo gabaabaa kana keessatti hojjete Oromoo walitti fiduun dadhabu Waaqa faana lafa faana araara nuu buusaa mootummaan gara bal'eessa. Araara nuu buusaati Oromoo dhiphate Oromoo haadha isaa bahee awwaaluu dadhabe Oromoo ilmoo isaa bahee awwaallachuu dadhabe Oromoo ilmoo isaa barsiifachuu dadhabe gabaa bahee galuu dadhabe dhibamee hakkamamuu dadhabe nuu hiika. Warri iddoo nagaa jiru nagaanumatti fakkaata miti. Isa kaleessaa dhiifnee gara fuulduraatti tokko taanee haa deemnu jedha. Waaqa faana lafa faana tokkummaa Oromoo iticha tokkummaa Oromoo nuu fida. Humna Oromoo nuu iticha. Oromoo keessatti yoo nagaan argame baati Afrikaa nagaa taati. Ani kanan itti dhufe godina Shawaa baati aanaa Boosati. Aanaa rakkoodhaa saaxilamte aanaa baay'ee rakkoo guddaa keessa jiru. Uummanni buqqa'aa jira. Maalirraa kan ka'e Minjaar Shankoora Boosaffan Taalle kuni ganda saaxilamaa jira Sinxaaleeyyiidhaan. Gandi tokko ganda Borcataa kan jedhamu inni nama fuula 200 qabaa buqqa'ee aanaa wajjin waallalaa jira. Horiin irraa oofamaa jira. Baay'ee gubii guddaa gubbaarra jira. Kana yeroo ilmi abbaa gadaa nu bulchu keessatti yeroo mootummaan Oromoo ta'ee nu bulchu keessatti achitti Oromoon cabaa jira du'aa jira. Dubartiin horii ofiitii baatee horii ofii yennoo jettu horii irratti du'aa jirti. Daa'imman du'aa jiranii. Akka aanaa Boosattitti gandi muraasa kanii ganda 42 qaba magaalaa wajjin ganda buqqa'eetu caala. Baay'ee rakkoo cimaa keessa jirra. Minjaar Shankoora ganda Kitichaa ganda Amooraa an jedhan kuni muluun gaara gubbaa taa'ee Oromootti gadi kuwaasee Oromoo fixaa jira.
Nuti garuu akkasumatti taaneet kan isaanii aanaa boosakkecha walancitii kecha warra jiru hin dubban hin hammanna mee ofaa beekan jenna. Kana garuu akka mootummaa federaalatitti federaala waliin jira wanni kuni nu jabaadha. Mootummaan naannoo Oromiyaatis kan manjaaris kan waligaa warradhaati marii kana nu deemsisaa loon dhumaa jira namni dhumaa jira. Isin hojii gaarii nu hojjechaa jirtan. Misoomni amma argine kun muluun hoggaa nagaa taane misoomni jira. Baay'ee rakkoo cimaa gubbaarra jira akka godina Shawaa Bahaatitti. Wanni nu beekuu qabdan Hadaamarraa ka'ee isin beektanii hamma Jibuutee galutti karaan kun masmara. Karaan kun cufame jechuun karaan kun bade jechuun wirtuu biyyattiiti karaan Jibuutee kun. Shufeera du'aa jira, shufeera qalamaa jira, shufeera butamaa jira. Maatii ofiitii kan barahaa meeqa deemee too dhufu. Kana xiyyeeffatanii warratanii irratti akka nu hojjetamu. Karaan haarofti bahus hin jira. Karaa san irratti akkatti garuu dhaga'uun ooltanii mattara dhabanii warratanii kara olaanu naannoo boosatitti aanu mattarame garri gadaaru mattarameen hojjamne innis misooma yoo yeroon ga'e immoo kan pirojektii sunurraa ka'uu danda'a. Waan kana ta'eefuu kanas hordoffii nu godha. Nageenya irratti yaa bobbaanu nageenya nu jabaadha nageenya irratti baay'ee dhiphama guddaa qabna aanaan kun aanaan boosatti fantaallee waan keessa jiru isinuma beektu. Mariin mari'achaa jiruu fi yaadni ka'aa jiru baay'ee nama gammachiisa waan ta'eef isoo xiqqoo keessa oolle isin badu garuu gaggabaabsee waan muraasa irratti yaada kenna. Inni jalqabaa yaadni ani itti kennuu barbaade waa'ee nageenyaati. Oromoon eenyummaa isaarraa aadaa isaarraa sirna isaarraa amantaa isaarraa ka'eeti kan dubbii ilaalu. Akkasumaan nagaa naa fidaa misooma naa fidaa hin jedhu. Waa'ee nagaa gaafa dubbatu aadaan koo sirni koo abbootiin koo waa'ee nagaa maal jedhu jedhee ka'a. Nagaa hawwineef argachuu hin dandeenyu. Hawwiidhaan kan mirkanaa'u miti nagaan hojii barbaada. Oromoon sirna gadaa keessatti waa'ee nageenyaa gaafa kaasu dubbii ijoo afur kaasa. Namni nagaa barbaadu, namni waa'ee nagaa hubatu jalqaba nagaan kan jalqabu ofirraa waan ta'eef nagaa keessoo isaa eeggatu jedha. Abbaan sun ollaa obbolaa wajjin osoo hin taane ofii isaa nagaa haa qabaatu. Maal jechuudha? Namni halkan dukkana keessa dhoksee hatu nagaa qabaachuu hin danda'u. Hin fakkeessa malee nagaa qabaachuu hin danda'u. Namni keessatti nama jibbu fakkeessuu danda'a malee nagaa argachuu hin danda'u. Namni Oromoorraa qoodaa oolu miidiyaa irratti fakkeessuu danda'a malee nagaa argachuu hin danda'u. Keessoon keenya qulqulluu hin ta'u taanaan, keessoon keenya nagaan qabu taanaan, irribas hin qabnu milkiin isin jiru. Sirni gadaa nagaan inni jalqabaa ofirraa kaa'edha. Nagaan inni lammaffaa kana ofii eeggatanii tikfachuu danda'anii jennaan obbolaa wajjiniin, ollaa wajjiniin. Ollaan naqaa ta'uu baannaan nagaa dhugummaa hin dandeenyeef. Namni nagaa ofii eeggatee nagaa ollaa waliin eeggatee guutummaan nagaa tikfachuu mirkaneeffachuu hin danda'u. Nagaan inni sadaffaa uumamaa wajjiniin. Abbootii gadaa ilaalaa, abbootii amantaa ilaalaa. Oromoon kadhaasaa keessatti waa'ee uumamaa osoo hin kaasin kadhatee hin beeku. Maaliif? Nagaa ofii keenya arganneennaan uumamaa wajjin nagaa argachuu qabna. Bishaan qulqulleessanii eeggachuu, baddaa ofii eeggachuu, ofii nyaatanii saawwan dagachuun hin ta'a Oromoo keessatti hin ta'u. Nagaan inni sadaffaa uumamaa wajjiniin. Nagaan inni arfaffaa Rabbii wajjiniin. Namni nagaa waaqaa waliin hin qabaanne inni sadan sun inni jalqabaa kaasisun ta'uu milkaa'uu hin danda'u. Inni baddaa jirus, inni ala jirus, inni keessa jirus, inni aangoorra jirus nagaa barbaannaan inni jalqabaa ofirraa jalqaba. Namoonni aangoorra ta'anii Oromoo isa rakkatee misooma gaafachaa jiru kana jijjiiramuuf
halkanii guyyaa hawwatee bu'aa jiru kanarraa kan hatu nagaa argachuu hin danda'u. Foon nyaatee foon fakkaachuu danda'a nagaan qabu. Rafee hin bulu. Maaliif keessoon isaa hin beeka ka waan godhaa oolu. Oromoon lagaan ol qoodaa, amantaan wal qoodaa, walirratti hojjechaa, wal diigaa oolu kun nagaa argachuu hin danda'u. Hin danda'u. Oromoon tokko wal qooduus hin qabu. Tokkummaa Oromoo eeggachuu hin dandeenyu tanaan tokkummaa Itoophiyaa eeggachuu hin dandeenyu. Kanaaf biqiltuu kan jennu uumama waliin nagaa ta'uu waan barbaannuuf. Waan hojjenne hunda irratti Rabbiin haa galatu kan jennu isaa alatti milkiin hin jiru jennee waan amannuuf. Waa'ee arfan kana irratti hundoofneetu nagaa Oromiyaan mulaaluu qabna. Amma waa'ee nagaa waa baay'ee kaastaniittu. Dhugaadha. Nagaan bu'uura. Bakka nagaan hin jirretti waa'ee misoomaa, waa'ee guddinaa, waa'ee tokkummaa dubbachuu rakkisaadha. Wal nyaachaa waa'ee tokkummaa dubbachuu hin dandeenyu. Garuu mootummaadhaa kan nagaa dhowwachaa jiru. Nuyi kan hin barbaanne. Mee jaarsoo as keessa jirtanii boriftaan warra bosona taa'ee warra bakkee garaagaraa taa'ee mootummaa ofii eenyummaa ofii arrabsaa jiru kana fidaati nuti dinnaan yeroos gaaffii kaasuu dandeessu. Wallagga deemeen ture dhiyeenya kana abbootiin keenya achi gaaffii kaasan adaraa nagaa fidaa jedhanii. Nagaa jalqabnee jennaan ijoolleen maqaa Oromootiin qabsa'an. Oromoo wajjin nagaa fiduudhaaf diinota garaagaraa wajjin mari'atu halkanii guyyaa. Eenyu wajjin akka mari'atan jarris hin beeku nus hin beekne. Ormaan mari'achaa maatii keessatti nagaa fiduun hin danda'amu. Namni nagaa barbaadu hanqinni illee yoo jiraate keessoo isaa keessatti mari'achuu rakkoo hiikkachuu kan qabu. Ani ormaan mari'achaa as deebi'ee manatti nagaa fiduu hin danda'u. Rakkoon inni guddaa kan ture namoonni nagaaf deeman sun mariin isaanii ormaa waliin ture. Ormi immoo tokkummaa nagaa keenya hin barbaadu waan ta'eef gorsa jallaa gorsa isa qabatanii badani. Ammas gorsitanii deeffachuu dandeessanii jennaan mootummaan qophaa'aadha. Oromiyaa keessatti wanti ta'aa jiru kun nu balleessa waan ta'eef hin barbaannu nuti. Maaf rakkattanii eega mari'attan rakkichi maayinni wayettanii ummata keenya miti. Namoonni siyaasa Oromoo oofan baay'een isaanii siyaasa adurree oofu. Adurreen ofii dhaltee osoo guddisuu qabdu ofii nyaatti. Oromoon dhalee guddisee namoota boriftaan bu'aa naa buuse eeggatu siyaasa Oromoo gaggeessina warra jedhan nyaachuu baranii nyaachuutti guddatanii ammas nyaachaa jiru. Waan haaraan mun seenaa. Hayilee Fidaa eenyuun nyaate? Oromoon nyaate? Hayilee Fidaa nama Oromoof qabsaa'u duwwaa osoo hin taane sammuu addaa qabaatee rakkoo biyya kanaa hiikuu danda'u isaa xiqqoo ba'uu jalqabe warri siyaasa Oromoo oofumaa itti ta'an Hayilee Fidaan killisiidhaan Oromoo miti ta'an. Mucaa arjoo dhalatee guddate maatiin isaa achi jiru Oromoo miti jedhan. Sannaa Ilikee eenyu tajjeese? Baarotumsaa eenyu tajjeese? Oromoon xiqqoo keessaa ba'ee mul'achuu jalqabnaan kan koomiti jedhee ganuun aadaa godhate. Xiqqoo baanaan cabsuu akka adurree ilma ofii nyaachuu hanqinni jiraachuu ni malaama. Hanqina sana guuttatanii deemurraa ilma ofii nyaachuu aadaa godhanne. Hojjennee agarsiisna haa dhiisnu jenna. Dubbachuu dhiisne, marii dhiisne, hojjennee saba keenyatti hojiitti agarsiisnaa jenna. Malee nagaa jibbinee miti. Nagaa malee hawwiin keenya galma ga'uu hin danda'u. Nagaa malee jalqabbiin keenya fiixaan ba'uu hin danda'u. Akkuma abbootiin koo jedhan Oromoon tokko ta'ee nagaa isaa eeggatee jennaan
inni kaan tasgabbaa. Arrabni lafee nyaata malee arrabni lafee hin qabu. Gaafa arraba keessan ilaaltan foon fakkaata garuu lafee nyaata. Inni akkas nu rakkisee foon fakkaata fira fakkaata qaccee cabsa eenyummaa cabsa lafee cabsa. Akka of gantan akka of jibbitan isin godha. Kana sirreessuu fi isin waa baay'ee beektu waan taataniif rakkoo Oromoo hiikkachuun Oromoo harka jira. Mee jara kaanis waamaati nus nu waamaati nuti hin teenyu hin mari'annu jaarsummaan barbaannu gaafa jennu yeroos gaaffii keessa nu gaafadhaa. Bakka nuti qophaa'aa taane deemaa deebisaa Oromoon hin barbaadu yoo ta'e rakkoo maalii qaba? Kaardiidhaan abbaa barbaadan filadhaa. Humnaan ta'uun qabu jenne malee Oromoon Oromoo keessaa nama fooyyee qabu adda baafatee filachuu hin danda'u hin jenne nuti. Nuti hin dandeenyu taanaan abbaa danda'u filachuudha. Garuu tokkummaa keessan eegaa. Nageenyi keessan eegaa. Oromiyaa keessatti amma guyyaa har'aa kanatti yeroo ammaa kana keessatti karaa nagaatiin qabsaa'ee namni filannoodhaan mo'achuu hin danda'u. Oromoon Oromoo karaa nagaatiin akka hin qabsoofne hin daangeessa jennee yoo dubbanne addunyaan nama hin danda'u. Hin danda'u soba kun. Oromoon Oromoo keessatti karaa nagaan qabsaa'uu dhiisaati warra noo abaaru wajjinuu taa'aa jirra. Yoom dubbannee beenna? Warra guyyaa guyyaan beenu arrabsu yoom baanee dubbannee beenna? Haala baruun baay'ee barbaachisaadha. Oromoon gannaaf bona beeka. Waan ganama qonnatti yoo ba'u waan uffatu, subii salaachuu gaafa ba'u waan uffatu, waaree booddeen uffatuun yeroo filataam, yeroo qorraaf yeroo aduu beekam. Gannaaf bona qixxeen uffannu yeroo wal fakkaatuun baanu. Wayyaayyuu yoom wayyaa akkamii akka uffachuu qabnu hin beekne haala hubachuun yeroo hubachuun barbaachisaadha. Kaleessa jaarraa tokkoof bilisummaaf qabsoofneerra. Mirgaaf qabsoofneerra. Abbaa biyyummaaf qabsoofneerra. Amma gaaffii akkasii kaasuu hin dandeenyu jijjiiramee yeroon bari'ee jira. Amma gaaffiin keenya gaaffii haaraa ta'uu qaba. Achuma dhaabbannee ammas waa'ee bilisummaa waa'ee abbaa biyyummaa kaasna yoo ta'e dubatti hafummaadha kun. Isa qabsoofnee moonee jirra. Abbaan koo maal jedhanii biyya kana saba tokkoof amantaa tokkoof eenyu kennee Oromootu kenne. Oromootu kenne abbaa koo. Oromootu waa hunda kan koo mitiidha. Adwaa kan koo miti. Itoophiyaa kan koo miti. Oromootu kenne abbaa biyyummaasaa. Mee kan yeroo adwaa hadhiisnu hin turre waan ta'eef baay'een keessan waraana Itoophiyaaf Sumaalee gidduu adeemsifame. Baay'een keessan hin dhageenye hin beektanii? Oromoo hin duune achi keessa? Isa kana isaan kaasaa jiru bara dargii. Waraan dargiin gochaa ba'e. Oromoo hin duune? Lafee ijoollee keenya achi jiru ganaa jirra nuti. Kan duraa ammoo hadhiisnu. Bara mootummaan Itoophiyaaf mootummaan Eertiraa waraananii anu hirmaadheera. Oromoo meeqa taafeet achitti? Waraana dheengaddaa isa dheengaddaa kan meeqa tafe? Hin deemnaa hin duunaa injifannoo hin dhufaa injifannoon kan koo miti jennee abbaatti barbaaddan. Malee hirmaannaa keenya malee qonna duwwaa miti. Waraanni biyya kanaa waraanamees injifannoo argamees hin beeku. Garuu abbaa biraatti laannee nuti keenyaa miti jenna. Adwaan gabayyoon kan du'e adwaa irratti. Gaafa injifannoo sana du'e gabayyoon kan waraana Itoophiyaa gaggeessu gabayyoon. Gabayyoo gurmuu. Namicha waraana gaggeessaa deemee aarsaa ta'ee injifannoo fide kan koo miti jennee abbaa biraatti barbaaddan. Beettu biyya keenyatti namni xiqqoo waa horatee suuqii xiqqoo qabaatee daldala jalqabee wayyaa qulqulluu uffachuu jalqabnaan maal jenna? Maqaa itti baasna.
namni daldalee waa argachuu danda'a jennee amannurra nama xiqqoo fooyyee qaba namichi waa qabaa jennee maqaatti baasna. Isa duwwaa immoo miti. Wayyaa adii namni uffatee beeyennaan maal taatee si jalaa xuraa'am jenna nuti. Wayyaa maadii jibbinaam. Maa gurraachan godhattu? Adiin kun si jalaa xuraa'a jennee yaanna. Aadaan kun nu keessatti guddachaa deeme. Isa jijjiiruutu rakkoo nutti fidaa jira. Qalbii jijjiiranaatu rakkoo guddaa nutti fidaa jira. Kanaaf haala barree yeroo barree adeemuun barbaachisaadha. Nagaa keenya deeffachuuf gama keenyaan qophaa'aadha. Jaarsoliin biyyaa abbootiin amantaa gahee keessan taphadhaa. Warri baddaa jirtanis ergaan kunis naga'u. Maqaa Oromootiin qabsaa, Oromoo saamuu, Oromoo ajjeesuu, Oromoon akka misoomne misooma isa dhaabsisuun Oromoof qabsaa'uu ta'uu hin danda'u. Waa'ee misoomaa kaastaniittu eenyu dhaabe nu dhaabe? Namni Oromoof qabsaa'uuf Oromoof gaddu jiraannaan anaan wal dhibuu danda'a. Shimallisii wal dhibuu danda'a rakkoo hin qabu. Qonnaan bulaa Oromoo joorsuun ajjeesuun saamuun garuu sirrii miti. Sirrii miti. Nuti koo asii baanaan abdiin keenya uummata keenya malee godoo tokko hin qabnu. Jarri kun baddaa ta'anii godoo baay'ee qabu as keessaa. Hojii ta'eemsu. Oromoon haqaaf mariin amana waan ta'eef akkaawuntiin keenyas halaalamu. Akkaawuntiin jaraas halaalamu. Eenyu hattuu akka ta'e, eenyu abbaa qabeenyaa akka ta'e adda baafadhaa. Oromoof gadduun Oromoo irraa saamuu miti. Oromoof gadduun Oromoo irraa nyaachuu miti. Oromoof hojjechuudha. Kana gochuuf gahee keessan yoo taphattan nagaan baay'ee barbaachisaadha. Nagaa malee milkaa'uu hin dandeenyu. Nagaa hin barbaanna. Nagaafis baay'ee kadhannee jirra. Ammas kadhachaa jirra. Deebi'aa karaa nagaatiin galaa. Jaarmiyaa keessan ijaarradhaa. Yaada keessan qopheeffadhaa. Uummata keessanitti karaa nagaatiin himadhaa. Waggaa lamaan filannoon. Namicha irra galee waggaa lama keessatti qophaa'ee yaada qabaatee jennaa mo'uu danda'a. Nama ajjeesuurra waggaa 5-10 obsanii filannoodhaan mo'uu wayyu wal ajjeesuurra. Amma Oromoon of bulchaa jira. Garbummaa keessa hin jiru. Dachii Oromoo, aadaa Oromoo, eenyummaa Oromoo ofii keenya tokkummaa keenyaan balleessuu baanne alatti Ormi tuquu hin danda'u. Oromoon abbaa biyyummaa isaa deeffatee jira. Ofiin of bulchaa jira. Naannoo isaa ofii karoorfatee hojjetee amma humna isaatti carraaqaa jira. Bara kanatti gaaffii akkasii gaafachuurra isaa hafe guutuuf yaada haaraa burqisiisnee qabsoo haaraa fiduun baay'ee barbaachisaa natti fakkaata gama kootiin. Isaaf gama keenyaan qophaa'aa ta'uu keenya akka hubattaniif. Inni lammaffaa misooma. Waa'ee misoomaa waa baay'ee kaastaniittu. Daandii, bu'uuraalee fayyaa, jallisii, mana barumsaa, ibsaa, teelee. Misoomni amma eeggamutti naannoo keenya keessatti babal'achaa hin jiru. Waan jalqabdan qabdu garuu gahaa miti. Dhugaadha gahaa miti tokkoffaa waraana keessa jirra. Eega dhufne asitti waraanni dhaabbatee hin beeku. Harka tokkoon waraanna, harka kaan immoo misoomsuuf yaalla. Waraana keessa waan jirruuf amma barbaanne fiiguu amma barbaanne hojjechuu hin dandeenyu. Inni lammaffaa dhukkuba. Koronaan ture hin beektu. Miidhaan isaa salphaan turre. Kana keessa waan turreef amma barbaanne hojjechuu hin dandeenyu. Garuu Oromoon dhugaatti tokkoo ta'e. Isin akka Oromootti yaaddoo ta'e. Wallaggi hin misoomu taanaan Oromiyaan jijjiiramuu hin danda'u. Kanaaf jennee daandii woo xiqqaate biliyoona naannoo 25 biliyoona 25 ga'u Wallaggaaf karoorsinii jalqabee turre hojii. Socho'uu hin dandeenye.
Rakkoon Wallaggaa inni jalqabaa daandiidha. Maaliif waa'ee biqiltuu waa'ee bunaa kaasuu hin dandeenyu magariisa biyya bareedaati bishaan qaba. Daandii yoo argate waan qotate albuuda isaas qonna isaas gabaatti baafachuu yoo danda'e jijjiiramuu danda'a waan ta'eef xiyyeeffannaan keenya daandii ture. Kana caalaa baay'ee kaasuu nan danda'a garuu yeroon qabu nan dhiisa. Baaleen biyya guddaa biyya bareedaa biyya Oromoof dhiisaati Itoophiyaaf dhiisaati kaaniifuu kan ta'uu danda'udha. Rakkoon Baalee keessa jiru tokko akkuma Wallaggaa sana daandiidha. Lammaffaa seenaa muslimaa keessatti makkaarraa aanee akka addunyaatti seenaan guddaa jiru Baalee keessa dhokatee jira. Baaleen madda Oromummaati. Maddi keenya immoo dhokfamee jira. Madda sana baasuun kan abbaati. Qonnaan, albuudaan, seenaadhaan Baaleen Oromoo irraa caalee Itoophiyaafuu kan boonsudha. Baaleetti jalqabnee uummanni Baalee nageenya isaa eeggachuu waan danda'eef amma ta'e amma dubbatamee miti. Amma dubbatamee miti. Dhibbeentaa 5-10 kan taatu jalqabnee jirra. Yoom hojjenne Baaleetti maaltu hojjetame? Reef jalqabaa jirra. Baaleetti amma hojjechuu qabnu hojjenne Oromiyaan hin beela'u. Ganaadha. Jalqabbii xiqqoo maaf jalqabne nagaa waan qabaniif. Rakkoon Harargee inni guddaa bishaan jallisiidha. Uummanni Harargee hojiitti hin hamatamu hin komatamu hin hojjeta. Garuu bishaan hin qabu. Jallisiin mootummaan naannoo Oromiyaa waggaa 3 darbe hojjete. Mootummaan Itoophiyaa waggaa 100 hojjenne waggaa 100. Meeqa hojjenne Harargee keessatti? Meeqa hojjenne Baalee keessatti? Garuu Oromiyaaf hin ga'u. Oromoon bal'aadhaam, Oromiyaan bal'aadhaam. Biyya guddaadhaam Oromiyaa jechuun. Biyya guddaa kana waggaa 5 keessatti jijjiiruun hin danda'amu. Bu'uura kaa'uun hin danda'ama. Jalqabbii gaarii jalqabuu hin danda'amu. Transform gochuun garuu hin danda'amu. Yeroo barbaada. Maallaqas barbaada, yeroos barbaada. Booranni soo bishaan argate. Dachiin Booranaa saawwan loon duwwaa miti. Uummata Oromoo walakkaa ol nyaachisuu danda'a Booran. Dachiin Booranni qabu dachii addaati. Bishaan duwwaa dhabe. Amma ta'e Gujiin waan Booranarra fooyyee qabu qaba gama albuudaa fi waan garaa garaatiin garuu immoo nageenyi rakkoodha achitti. Rakkoodha. Bishaan Booranaa hiikuudhaaf fagoo adeemne. Booranaaf bishaan geessuu waan salphaan sitti fakkaatiin baay'ee maallaqa guddaa gaafata. Garbummaa maaf jibbe Oromoon? Jaarraa tokkoof maaliif qabsaa'e? Maaliif boo'e? Maaf du'aa ba'e Oromoon kanaan dura? Du'a waan barbaaduufi? Oromoon jaarraa tokko guutuu qabsaa'aa kan ture, kan du'aa kan tureef bilisummaa waan argadhe, nagaa waan argadhe, misoomee, jijjiiramee, ijoolleen koo biyya ormaa deemuu irraa haftee biyya gaarii horachuu hin danda'e qabsaa'aa ba'e malee suusii addaa waan qabuuf miti kan du'aa ba'eef. Garbummaa jibbine sana, bilisummaa hawwine sana, qabsoofne eega arganne booddee abbaa biraatti barbaaddanne kan koo miti jechuun immoo aadaa nuuf maluu miti. Aadaa ta'uu qabu miti. Kan of keessaa balleessuun baay'ee barbaachisaadha. Kanaaf nagaaf misoomni waliin adeemu rakkoo yaadaan qabnu gargaarsi uummata keenyaa jiraatee jennaan Oromiyaa jijjiiruun baay'ee kan nama rakkisu miti. Hanga ammaa kan rakkanne gargaarsa. Gargaarsa jechuun warra bosona jiru duwwaa miti. Asis baay'ee rakkanne. Yeroo rakkatu, yeroo hidhamu, yeroo biyyaa ari'amu abbaa qabeenyaa Oromooti. Yeroo biyyatti deebisnee hojii hojjedhu jennee itti laannu Oromoo saama.
daandiin sila ka'aa ture baay'een isaa kan hojjetamu Oromoodhaani. Yeroo rakkatanii Oromoo waan ta'aniif rakkanneedha. Oromoo waan ta'aniif hidhamneedha. Kottaa hojjedhaa jennee gaafa hojiitti ilaannu Oromoo qorqanii Oromoo irraa nyaatanii hojii waggaa 2-3 dhumu waggaa 10 teechisu. Tokko rakkinni keenya abbootii qabeenyaa maqaa Oromootiin daldalanidha. Lammaffaa Oromoof hin qabsaa bilisummaa Oromoof guddina Oromoof kan akka koo Oromoon eenyu kan kee kun xiqqoo nama shakkisiisa Oromoon tokkoffaa ana jedhee dhufa aangootu itti kennama. Torban tokkoon turu xiyyeeffannaan isaa karabaatii isaa xiyyeeffannaan isaa nyaata isaa obboleessa isaa eessuma isaa Oromoo isa tokko dhiiseetu maatiitti gala. Hattuudha. Hattuun biyya misoomsuu hin danda'u. Lafa Oromoo gurguraa ba'a. Lafa Oromoo gurguraa Oromoof qabsaa'uun sobaa. Kun Oromoof hin fayyadu. Oromoof kan fayyadu ganda keessa deemee hojii hojjechuudha. Jaras rakkan, abbaa qabeenyaas rakkan, warra bosona jirus rakkan, arfaffaa sirri rakkan jaarsolii biyya. Dhaabbattanii kun sirrii miti. Situ balleessaa jira jechuun dhiistaniitu atis dhiiseettu. Maal jechuudha kun? Waan nuti dhagahuun garre waan nuti balleessine balleessaa jirtu karaarraa maqxaniitu deebi'aa nuun jedha. Waan kaan balleesse itti muudha. Ani irra deddeebi'ee kaasee hin jira waa'ee hattummaa. Namoonni jimmaarraa dhufanii jiraachuu danda'u. Abbaan barbaadanis deemtanii ilaaluu dandeessu. Manni abbaa fiixaas, manni harmee kootis hanga ammaa dhoqqee sanaa wajjin jira. Abbaan barbaade deemee ilaaluu danda'a. An kan hin qabsaa'e abbaa koof, haadha koof, obboleettii koof miti. Warra hatuutti hattuu jedhaatti himaa. Warra hojjetu hojjechaa jirta. Warra balleessu balleessiteetta. Jaarsa akkasii. Jaarsa ni beeku. Maaliif jaarsi biyya keenyaa duwattiin deemaa jira. Boolli qotamee jira. Kana booddee sobuu hin danda'u. Kana booddee fakkeessuu hin danda'u. Gara haqaatti deemaa jira. Maali lafti jireenyi biyya kanaa jireenyi addunyaa kanaa maal nu fayyada gatii ittiin baasuun taanaan? Haqa dubbannee haqa hojjennee deemuu wayya. Oromoon safuu qabaa. Safuu sana eeggachuun baay'ee barbaachisaadha. Nuti yaaddoo hin qabnu. Yaaddoo kan hin qabaanneef maaliifi woo xiqqaate haqaan hojjechaa waan jirruuf rafnee bullaa. Maaliif hoo'ettan kan barannee hin hatin haqqii namaa eeggadhu qalbii qulqulluun hojjedhu rabbiin keenya dagatiin kana gootee jennaan balballi banamaadha. Asis rakkachaa hin jiru rafnee bullaa gaafa deemnis bakka qabna nuti. Dubbiin sadaffaa amaanaa guddaa wajjin isinitti himuu barbaadu waa'ee kadhataaf waa'ee beelaati. Oromoo irraa hin bareedu waa'ee beelaa dubbachuun. Kadhataa arguun Oromoo irraa hin bareedu. Amma waa'ee Finfinnee dhiisaa, waa'ee Itoophiyaa dhiisaa. Warri Naqamtee irraa dhuftan kadhataa tokko Naqamteen magaalaa isaa keessatti eeyyamuu hin qabu. Maaf kadhata? Hojjetee nyaatu? Qotee nyaatu? Magaalli Naqamtee magaala keenya keessatti kadhachuun hin danda'amu. Dhorkaadha jedhee labsuu qaba. Kan roobees, kan aggaaroos, kan harargees akkas gochuu qaba. Kadhachuun baay'ee ga'e nama cabsa. Lammaffaan beela. Rakkoon xaa'oo jira. Rakkoon teekinooloojiin jira. Garuu Oromiyaan qotee of nyaachisuuf hin rakkatu waan ta'eef Baalee qotu, Arsii qotu, Wallagga qotu, Jimmaa qotu bakka hanqateetti guunnee akka naannootti namoota seeftineetiidhaan kadhaadhaan jiraatan bilisoomsuu qabna. Nama kadhatu hammannee waa'ee bilisummaa dubbachuu waliin adeemu. Of danda'een jira qoteen dhamee dafqeen jiraadha. Kadhadheen bulu jennaan Oromiyaan bilisummaa ni dhugaa isadha. Kadhaaf
beel akka ofirraa tiksuu dandeenyuuf gahee keessan taphadhaa. Waa'ee xaa'oo bara kana hin fooyya'aa. Binneerra baay'een isaas galaa jira. Hattummaa eeggannaan rakkoo taa'ee yaadu. Maallaqa guddaatti baasna. Baay'ees itti dhamaana. Bara kana fooyyee qaba jedhee yaada. Ilaalla garuu waa'ee xaa'oo ammas Oromiyaatti kan yaadamuu qabu. Xaa'oo binnee finna. Xaa'oo oomishuu hin dandeenyu. Warshaa xaa'oo oomishu biyyi kun hin qabdu. Oromiyaan kompoostii babal'isuu qaba. Amma oomishuu dandeenyutti kompoostii babal'isuu qabna alatti xaa'oon dhufu sun bar tokko nu fayyada oolee bulee lafa keenya dachii keenya nyaachaa deema waan nu fayyadu miti. Ammaaf nama quufsa boriftaan immoo beela fida. Kanaaf xaa'oo hirrisaa kompoostii bal'isaa akka deemuu dandeenyutti Oromiyaa keessatti waan jalqabame jira garuu itti cimee itti fufuu qaba. Oromoon miiraan, aariidhaan, laphee ofii banatee kennuudhaan jaarraa tokko tureeraam. Amma kana booddee miirri hin barbaachisu, bilchina kan barbaachisu. Miira gadi qabnee bilchinaan dubbii ilaalu. Oromoon rakkoo istiraateejii hin qabu. Istiraateejii jechuun kan waggaa 5 booddee waan ta'uudha malu yaaduu jechuudha. Oromoon tokko ta'uu qabaa, bilisoomuu qabaa, of danda'uu qabaa, ofiin of bulchuu qabaa. Kun waan gaariidha. Akkamitti kun dhufaa hin beeku. Taaktikiin hin jiru. Waan guddaa achi kaawwateetu akkaataa kamiin kun mirkanaa'uu akka danda'u tooftaan immoo hin jiru. Tooftaa malee istiraatejii galmaan ga'uu hin danda'amu. Yeroo baay'ee qabsaa'ota Oromoo hayyoota Oromoo teechistanii osoo mariisistan tooftaa irratti wal dhibu alatti istiraatejii irratti guyyaa tokko gargar ba'anii hin beekan. Tooftaan baay'ee murteessaadha. Tooftaan bilchina malee dhufuu hin danda'u. Bilchinni sun immoo akkuma aadaa Oromoo hammachuudha, guddifachuudha, jaalachuudha, isa beela'ee nyaachisuudha. Maaliif weettan abbootiin keenya guddifachuu aadaa godhatanii kan nu barsiisan gowwaa waan ta'aniif miti. Waatu galeef namni hin deema, namni hin dhufa. Inni deemus hin dhufu kunis ormas ta'uu danda'a. Nama waan ta'eef ofirraa dhorkuu ajjeesuurraa kan ofii godhachuu wayyaadha. Afaan aadaa barsiifannee kan ofii gochuu hin danda'ama. Natti hin dhufin jechuun hin danda'amu. Sitti hin dhufuus jechuun hin danda'amu. Nama waan ta'e ol keessa deemaa oola waan ta'eef. Ammas guddifachuu, ammas gargaaruu, ammas hammachuu. Aadaa keenya yoo ta'e tikfachuu qabna. Aadaa keenya kan hin taane ergifannee immoo yoo ta'e gaafa namni nu arrabsu, gaafa namni nu lolu hin jijjiiramaa jechuudha. Kun koo eenyummaa keenyaam guddifachuun eenyummaa keenya, hammachuun eenyummaa keenya, dhiisuun eenyummaa keenya. Kun keessaa waan maddu waan ta'eef alaa ollaan ormi gaafa nu arrabsu gaafa yaada garaagaraa kaasu waan jijjiiramu ta'uu hin qabu. Kan eeggachuun hunda keenya irraa kan eeggamnu itti fakkaata. Namni miiraan deemu nama jijjiiruu rakkata, nama jijjiiruuf dhama'a, nama jijjiiruuf qabsa'a. Nuti nama jijjiiruuf hin qabsoofnu yaada namaa jijjiiruuf qabsoofna. Namni uumamni isaa baay'ee rakkisaadha. Nama tuffachuu hin ta'u. Habaratu haa baatu, haa dulloomu, ijoollee haa ta'u. Namni namumaa uumaa waaqaan uumame waan ta'eef keessatti waan beeku beeka. Namicha jijjiiruudhaaf dhama'uurraa yaada isaa jijjiiruuf dhama'u wayya. Yaada jijjiiruuf dhama'uun immoo barsiisuu barbaada. Obsa barbaada. Kan dubbatan caalaa hojjetanii agarsiisuu barbaada. Maaliif qalbiin namaa adeemsa keessatti kan dhagahu caalaa ilaalaa gaafa deemu jijjiiramuu waan danda'uuf. Qalbii namaa jijjiiruun akka nama jijjiiruun immoo salphaa miti. Yaada isaa yoo ta'e har'as nan kaasaaf, boris nan kaasaaf, iftaanis nan kaasaaf dhumarratti guyyaa tokko jijjiiramee dhufuu danda'een abdiidhaan eeggadha.
kana kan gochaa jirru guyyaa tokko hin galaa fi guyyaa tokko hin jijjiiramu yaada xiyyeeffachuu nu wayyaa nama jijjiiruu hin danda'amu jenneetu hanga ammaa kan waliin rakkachaa jirru. Yaada namaa jijjiiruu yeroo fudhata, misooma yeroo fudhata, dhamaatii kana keessatti amma danda'amaa ta'etti waan qabatamaa seenaaf ta'uu danda'u ijoolleen keenya kan itti bonan goonee darbuuf immoo yaalii ni goona. Inni shanaffaa qorumsa amma jiru. Oromoon bitaa mirgaa jira. Akkamitti darbuu dandeenya? Nu arrabsanii, nu abaaranii, maalitti dhufuu yaadni akkasii waan ka'eef Oromoon namni barumsa hin baranne waggaa guutuu mana barumsaa deddeebi'ee kutaa keessa taa'ee barumsa hin baranne gaafa dhuma manaa waamnee qorannaa har'a waan ta'eef taa'ii hin jennuun isa barate adda baasnee mallattoo eenyummaa gaafannee barachuu isaa mirkaneeffannee qoranna. Qoratamuuf barachuun barbaachisaadha. Akka mootummaatti qoratamuuf waan qabatamaa yaada qabatamaa waa jijjiiru qabaachuu qabna. Waan yaannuuf, waan beeknuuf, waan dandeenyuuf nu qoraa jiru. Osoo tuffiin jiraate nu qoraniin waa jirtiif nu qoraa jiru. Waa jirtiin sun garuu mirkanaa'uu kan dandeessu woomoonee keessa baanee sodaan sun dhugoomee jennaani malee akkasumaan qoromaa jirra inni yaaddofnee dubatti hin deebinu. Namoonni baay'ee maal yaadu? Arrabsinee abdii kutatanii dhiisanii deemuu jedhu. Waggaa 30 guutuu waa meeqa keessa dabarree amma arrabaan deemnaa? Maaf akkasitti yaadu akkatti guddanne hin beekani. Waan keessa dabarre hin beekani. Biyya garaa garaa teenyee waa dubbanneef hawwaa waan jirutti fakkaata. Miti. Rakkoo keessa guddanne. Rakkoo keessa waan guddanneef waan dhaga'uu qabnuuf waan dhaga'uu nu barbaachisne adda baasnee beenna. Arrabsinee sodaachisnee yaaddoo keessa galchinee ofii fudhiisanii hin badu jedhanii warri yaadan akka milkaa'uu hin dandeenye gaafa baran keessaa nu arrabsiisu. Kan ormaa miti kan nu gubaa jiru kan isuma keessaati. Inni keessaa meeqa nu arrabse? Isa keessaa sirreessinu isa kaan dhiisaa. Abbaan abaaruuf uumame haa abaaru. Abbaan hojjechuuf uumame haa hojjetu. Abbaan sirbuuf uumame haa sirbu. Maal dhaggeeffattu isa? An dhaggeeffadhee hin beeku takka. Woo waan barbaannu mirkaneessuu barbaannaan garaa bal'achuu, dubbii dabarfachuu, dubbii dhiisuu, kaayyoo keenya isa guddaa sanaaf waan xixiqqaa dhiisuun barbaachisaadha. Namni kan barbaadu kaayyoo irraa jallannee bitaa mirga akka laalluuf isa dhiisnee kaayyoo xiyyeeffachuun barbaachisaadha. Waa'ee amantaa namoonni amantaa dookotanii dubbii garaa garaa kaasan irratti kan ka'ee fi ani abbootiin amantaa ortodoksii yookaan muslimaa yookaan protestaantii rakkoo waan qaban natti hin fakkaatu. Abbootiin amantaa ortodoksii rakkoo tokko iyyuu hin qaban. Namoonni dirree siyaasaa dadhabanii karaa kanaan waa argadhaa laata jedhanii maqaa ortodoksiin daldalan jiraachuu danda'u alatti warra siyaasa qabutu dirree siyaasaa dadhabee asiin dhufaa jira amma deebi'ee ortodoksii jechaa jira alatti ortodoksii wajjin rakkoo hin qabnu, muslimaa wajjin rakkoo hin qabnu, muslimas haa ta'u, pheenxees haa ta'u, ortodoksii haa ta'u doo godhatee namni siyaasa hojjetu garuu abbaa siyaasaa jenneet ilaalla malee amantaa hojii wal qabsiisuu sirrii miti. Duraan dursa namoonni kun amantaa qabu. Namni amanu ko safuu qaba afaan isaatiif. Nama amanu dhiisaati. Namni balbala amantaa gahee hin beekne iyyuu areeda baasee jennaan of eeggachaa dubbata. Namoota akkasii jarri kun ortodoksii jarri kun musliima jechuun sirrii miti. Itoophiyaa baay'ee jaallanna maaliif dhiigni abbootii keenya karaa bahaa karaa kaabaa lafeen isaanii waan jiruuf tokkummaa Itoophiyaaf hin hojjenna. Abbootiin keenya itti du'anii jiru.
tokkummaan Itoophiyaatti barbaadnu garuu walqixxummaa, wal kabajuu. Nuti garbummaaf qophaa'aa miti. Itti jiraanne, nuffine, dadhabne. Garbummaatti deebi'uuf nuti qophaa'aa miti. Ijoolleen keenya qophaa'aa miti. Namni biyya kana keessatti walqixxummaaf ofiin of bulchuu aadaa eenyummaa keenya eeggateen wajjin jiraachuu barbaadu hundaa wajjin karaa nagaaf jaalaan jiraachuuf qophaa'aadha. Fedhiin keenya isa. Atamaara, Tigreedha, Walaayittaadha, Guraageedha ajandaa keenyaa miti kun. Kanaaf egaa seenaa tokko tokko Oromoonnis maaliif seenaan abaluu ka'a, maaliif bakka akkasii kun sirraa jedhu. Itoophiyaa keessatti hirmaannaa Oromoo alatti seenaan hojjetame tokko iyyuu hin jiru. Tokko. Seenaan nu ilaallanne waan hin jirreef haaromsinaa. Keenya jennee waan yaadnuuf. Keenya jechuun warra kaaniin keessan miti jechaa hin jiru nuti. Oromoon keenya gaafa jedhu kan waliiniti jechuudha malee kan Oromoo duwwaa jechuu miti. Sanas keenya jettu jedhu dhugaadha keenya. Yeroo keenya jennu nuti biyya Itoophiyaa jedhamtu keessatti gahee qabnaa. Achi keessa jiraannaa. Kan koof kan kee jechuudha. Kan keenya jechuun. Kan keenya jechuun kan koo jechuu miti. Kan koof kan kee jechuudha. Warri kan koo baranoo rakkatu keenyaa kan hin jaallatan. Garuu kan waliiniti. Waliin hojjenne, waliin ijaarre, waliin eegne, dhiiga keenya, maallaqa keenya ammas waliin eegganna. Walqixxummaadhaan wal kabajne, karaa seeraan, karaa nagaatiin waliin jiraannaa. Kana alatti wanti ta'uudha maluu kana booddee baay'ee abdii kan qabu natti hin fakkaatu. Akka waliigalaa rakkoon Oromoo bilisummaaf qabsaa'uu miti. Rakkoon Oromoo gadadoo jibbuu miti. Gadaantummaa jibbuu miti. Dhiibamuu jibbuu miti. Dhiibamuu sana jibbee aarsaa of gochuufis rakkoon qabu. Oromoon hin qabsaa rakkoon Oromoo eega bilisummaa argate booddee eega abbaan biyyummaa isaa mirkanaa'e booddee muuxannoos ta'uu danda'a. Amantaa walirraa dhabuus ta'uu danda'a. Sirnaan wal beekuu dadhabuurraas ta'uu danda'a. Waliin dhaabbatanii bilisummaa argame tikfachuu, oolfachuu, bulfachuudha rakkoon keenya. Isarratti hojjennu. Oromoof qabsoon barbaachisu amma bilisoomuuf miti. Bilisummaa sirnaan bulchuufi. Bilisummaa sirnaan tikfachuufi. Kana irratti jaarsoliin abbootiin amantaa dargaggoonnis hojjechuu qabdu. Kana goonee jennaan gama keenyaan addunyaan baay'ee dubbachaa jirra. Waggaa 10, 15, 20 keessatti gaaffii tokko malee, shakkii tokko malee badhaadhinni Itoophiyaa keessatti osoo hin taane addunyaa irratti kan mul'atu hin ta'a. Waan jenne waan jalqabne hunda hin finna. Waan jalqabneef waan jenne kan finnuuf humna addaa waan qabnuuf qabeenya addaa waan qabnuuf miti. Laphee qulqulluu waan qabnuuf Rabbi waan nu gargaaruuf. Dhufaatiin keessan baay'ee na gammachiisee jira. Ulfaadhaa.